mucaa Oromooti. Eeyyama qabaa, mootora mataa isaa qabaa. Waan barbaachisu namaa bitee nama kamiifiyyuu geessuu danda'a. Dawaa kamiyyuu bittee yoo itti kennite bakka ati feetetti nama kamiifiyyuu geessuu danda'a jechuudha. Garuu nama sana mul'isuu baadhuyyuu namni sun rakkoo akkasii kana baay'ee fura. Ani ergan kophaa ba'een arge. Amma jechuudha bakka kamittiyyuu ergachuu yoo barbaadde waan kamiyyuu itti kennachuu yoo barbaadde bakka fedhetti sii geessa jechuudha. Maaliif eeyyama qaba? Mootora mataa isaatiin kan inni bakka fedhe deemu. Wanti isa daangessu tokko hin jiru, wanti isa ulfaatu tokko hin jiru. Garuu warri siirii kuyyoo isa baraneedhanii wanti jarri hin godhin hin jiru. Nama kamiyyuu jechuudha. Kanaani amma isatu yeroo an waa barbaadetti waa bitee naa fidaa. Dawaa adda addaa yoo ta'e wanta kamiyyuu isatu naa bitaa. Kanaan an akkasitti galata rabbi tasgabbaa'eerasi maan jedhu fayyee jirasi. Ija koo qofatu yeroo tokko qofa natti kaati. Kanarraa kan hafe waan baay'ee na yaaddessu hin qabu. Wanti hundiyyuu numa darbaa waan ta'eefi waan hundumayyuu keessa dabarraa inneetuma abdii qabna rabbi jedha. Akkasitti isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Du'aayuma keessanii nu bira dhaabbadhaa. Warri immoo gama hundaan nu bira dhaabbataa turtanis galatooma ulfaadhaa isiniin jedha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf hordoftoota kiyyaa nagaan kiyyanni kabajaa fi jaalala bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabu isiniin jedha. Tole hordoftoota kiyyaa warri keessan na barreessaa turtan, na bilbilaa turtan, akkasumas sagalee hedduu naaf ka'aa turtan. Waan baay'ee haasa'aa turtani. Gaaffii hedduus na gaafachaa turtani. Gaaffii isin na gaafattan keessaa mageen maal hojjechuu eegalee, mageen sirba baasuu eegalee, mageen quraana dhiisee waan biraa hojjechaa jira jettanii namoonni baay'een na gaafachaa turtanii. Tokko tokkoon deebisee waliin ga'uun naaf hin danda'amu. Kanaaf amma asiin sagalee isiniif kaa'uu dhufe jechuudha. Ani homaa tokkos hojjechuun eegalle. Osoo naaf danda'ama ta'eetii garuu kan hin hojjechuuf yaalu, kan hin barreessaa ture silaa nashiida adda addaa, amantumaa adda addaa ture. Sirba ana miti kan baase. Sirba kan baase nama biraati, garuu yuutuuba kiyya namatu bituuf ture. Yuutuuba kiyyan gurguruuf ture. Namni sun immoo suuraa kee fayyadamee akkatti namni daawwatu, kanatti namni ilaalu gochuuf yaalaa ture. Ani ofii kiyyaaf sirban baase sin qabu. Kanaafi an xiqqoo ishee ofiiyyuu hamilee dhabeen callise karaarraa makee, akkasumas immoo akka nama dhokateetti hin jiraachaa jira. Xiqqoo ishee iji kiyyaas na dhiisuu didee baay'ee na dhukkubaa ture. Kanaafan dhokadhee callisee jiraataa ture. Dawaa tokko tokkos barbaaddachaa ture. Malee ani sirban baasee hin qabu, sirba baasee hin qabu. Waan tokkoyyuu yeroo ammaa kanatti ani waa tokkoyyuu hojjetaa hin jiru. Ani kophaa kiyyadha kanan jiraataa jiru. Darbees immoo jeequmsuma sanarraa fagaachuuf yaalee yookaanis immoo haalli keessa turre sun waan baay'ee ulfaataa turee fi haala akkasii kana keessa jiraachuu irra jedheen callisee kophaa makan koo fagaadhee jiraachaa jira. Kanumaaf namoonni baay'een keessaan dhuftanii yuutuuba irraas hin baddee maaf si arguu dhabne miidiyaa irraa, maaliif akkanatti callistee, maal taatee nagaadha miti. Nagummaa nagaawaman jira, garuu taateen ishee yeroo rakkoo sanaan nama mudate tokko tokkotu jirti. Sanuma sanatu nagaana dhorkee akka tokko tokko na godhaara malee an nagaawaman jira isiniin jedha galata rabbi. Kanarraa kan hafe homaayyuu hin taane akkasumas immoo summiidhuma duraan tokkotu natti ka'ee
ka'ee yeroo dhukkuba malee nagaama kiyya jiraatanii jedha. Egaan hordoftoota kiyyaa amma garuu kana booda deebi'eetiin jira. Yoo Rabbi jedhe waliin taanee akkasuma haala jiru hundumayyuu wal hubachiisaa deemna jechuudha. Kana booda ijoollee keenyaafis bakkuma jirtanii du'aa nuuf godhaafi anillee nama tokko galata Rabbii xiqqoo ishee maan jedhu gama kamiin iyyuu waa godhachuu dadhabus yookaan waa godhachuuf humna dhabullee amma akka dhuunfaa kiyyaatitti galata Rabbii amma tokko tasgabbaa'ee jiraataan jira. Waan hundumaayyuu hin dhabees jeequmsa sana keessaa ba'een jira. Namoonni hedduun jeequmsa sana keessaa illee erga baatee akkuma nagaan jiraattu feenaa akkasumas immoo tasgabbooftee numa qofaa jiraachuu keessii wayyaa. Ijoollee jara sanas immoo akka dandeesse dawaa adda addaa bittee fi waan godhamuufi qabu gochuufi qabda jettanii namoonni baay'een na barreessaa turtanii na bilbilaas turtanii. Eeyyen ijoollee jara sana karaan ittiin gargaaruu danda'u akkuma isin jettan wantoota isaan barbaachisu wantoota isaan fayyadu bitee isaaniif geessu gama kanaan isaaniin gargaara. Wantoota isaaniif godhamuu qabu isaaniif hin godha. Qoricha adda addaa bitee isaaniif erguu nan danda'a. Dawaa adda addaa bitee isaaniif erguu nan danda'a. Akkasumas immoo amma yeroo dhiyoo kana mucaa tokko argadheen jira. Mucaa eeyyama qabu tokko argadheen jira. Waan bitamuu qabu waan godhamuu qabu hundumayyuu isatti kennee inni eeyyama qaba. Mucaa Oromooti. Eeyyama qaba. Mootora mataa isaa qaba. Waan barbaachisu namaa bitee nama kamiifiyyuu geessuu danda'a. Dawaa kamiyyuu bitee yoo itti kennite bakka ati feetetti nama kamiifiyyuu geessuu danda'a jechuudha. Garuu nama sana mul'isuu baadhuyyuu namni sun rakkoo akkasii kana baay'ee fura. Ani ergan kophaa ba'een arge. Amma jechuudha bakka kamittiyyuu ergachuu yoo barbaadde waan kamiyyuu itti kennachuu yoo barbaadde bakka fedhetti sii geessa jechuudha. Maaliif eeyyama qaba. Mootora mataa isaatiin kan inni bakka fedhe deemu. Wanti isa daangessu tokko hin jiru, wanti isa ulfaatu tokko hin jiru. Garuu warri siirii kun yoo isa baranneedhanii wanti jarri hin godhin hin jiru. Nama kamiyyuu jechuudha. Kanaan amma isatu yeroo an waa barbaadetti waa bitee naa fidaa. Dawaa adda addaas yoo ta'e wanta kamiyyuu isatu naa bitaa. Kanaan an akkasitti galata Rabbii tasgabbaa'eerasi maan jedhu fayyee jirasi. Ija koo qofatu yeroo tokko qofa natti kaati. Kanarraa kan hafe waan baay'ee na yaaddessu hin qabu. Wanti hundiyyuu numa darbaa waan ta'eefi waan hundumayyuu keessa dabarraa inneetuma abdii qabna yoo Rabbi jedhe. Akkasitti isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Du'aayuma keessanii nu bira dhaabbadhaa. Warri immoo gama hundaan nu bira dhaabbataa turtanis galatooma ulfaadhaa isiniin jedha. Kunoo bifa keenya tokkana jijjiirame malee nama maraatuu fakkaanne malee lubbuudhaan numa jirra. Maraatuu fakkaanne malee lubbuun numa keessa jira, lubbuudhaan numa jirra. Hin daalachoofne malee hin duune hin huqqanne malee tasas immoo sarka kennate hin taane isiniin jedha. Ani immoo nagaan jedha galata Rabbii. Warri na yaafachaa turtan na gaafachaa turtanis immoo hundumtuu galatooma ulfaadhaa naaf jiraadhaan isiniin jedha obboleeyyiin kiyya. Nama akka keessan nama iyyaafatus qabaachuun waan tokko waan gaariidha. Haala kam keessayyuu teenyee yoo isin iyyaafattan nu gaafattanii nama qabnaa jechuudhumatu namatti dhagahama. Nama qabaachuun iyyuu waan addaati. Galata Rabbii hordoftoota akka keessanii nama iyyaafatan kana qabaachuun waan guddaadha. Alhamdulillah. Obbolaadhuma akka keessanii qabaachuutti iyyuu nan gammada. Kanaan du'aa keessanii nu biraan hafinaas jedha. Kanumaan isinii dhaamu dhufee guyyaa biraa
keenya mijatu gaafa rabbiin haala wal qixxeesse haala naa mijeesse walitti deebina.